Oromootiif beekanii. Akka saba keenyaaf falman. Abbootii teenyaatu nuuf dhaame. Waan abbootii teenya irraa dhaalle. Ilmaan keenya hin dhaalchifnu. Ilmaan keenya hin dhaalchifnu. Galmaan ni keenya. Galmaan ni keenya. Turree jaallee jedhee tattaraararan. Turree jaallee. Nagayaa irratti. Gaggeeffamaa jiru. Gaggeeffamaa jiru. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Maqaa ABO'tiin. Maqaa ABO'tiin. Uummata dararuun. Uummata dararuun. Hidhuu fi ajjeesuun. Hidhuu fi ajjeesuun. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Hidhamtoonni siyaasaa. Hidhamtoonni siyaasaa. Haa hiikaman. Haa hiikaman. Alaabaa ol qabdi. Oromoo gandaa fi amantaan. Oromoo gandaa fi amantaan. Qoqqooduun. Qoqqooduun. Umrii aangoo dheereffachuuf. Umrii aangoo dheereffachuuf. Gocha PP'n raawwatu. Gocha PP'n raawwatu. Gocha PP'n raawwachaa jirtu. Gocha PP'n raawwachaa jirtu. Ni balaaleffanna. Ni balaaleffanna. Yakka PP'n. Yakka PP'n. Sabaa fi sablammoota. Sabaa fi sablammoota. Amantaan walitti buusuuf. Amantaan walitti buusuuf. Dalagaa jirtu. Dalagaa jirtu. Cimsinee ni mormina. Cimsinee ni mormina. Filannoo. Filannoo. Sabaa fi. Sabaa fi. Filannoo sobaa fi fakkeessaa. Filannoo sobaa fi fakkeessaa. PP'n aangoo ishee dheereffachuuf. PP'n aangoo ishee dheereffachuuf. Gaggeessite. Gaggeessite. Fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. PP'n. PP'n. Aangoo ishee. Aangoo ishee. Dheereffachuuf. Dheereffachuuf. Gaggeessite. Gaggeessite. Fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. PP'n diina Oromooti. PP'n diina Oromooti. PP'n diina Oromooti. PP'n diina Oromooti. PP'n diina sabaa fi sablammootaati. PP'n diina sabaa fi sablammootaati. PP'n shororkeessaadha. PP'n shororkeessaadha. PP'n shororkeessaadha. PP'n shororkeessaadha. Mootummoonni biyyoonni alaa. Biyyoonni alaa. Kanneen akka. Kanneen akka. Mootummaa Turkii. Mootummaa Turkii. Meeshaa waraanaa. Meeshaa waraanaa. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Deeggarsa godhu. Deeggarsa godhu. Akka dhaaban. Akka dhaaban. Cimsinee gaafanna. Cimsinee gaafanna. Biyyoonni alaa. Biyyoonni alaa. Kanneen akka. Kanneen akka. Turkii. Turkii. Meeshaa waraanaatiin. Meeshaa waraanaatiin. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Deeggarsa godhaa. Deeggarsa godhaa. Akka. Akka. Dhaaban. Dhaaban. Cimsinee. Cimsinee. Gaafanna. Gaafanna. Down down PP. Down down PP. Down down PP. Down down PP. Down down Fano. Down down Fano. Down down Fano. Down down Fano. Down down Naftanya. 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 Down down Abiy. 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 Down down Naftanya. Down down Naftanya. Sababeeffachuun. Aboo sababeeffachuun. Uummata nagaa hidhuu fi dararuun. Uummata nagaa hidhuu fi dararuun. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. PP shororkeessaadha. PP shororkeessaadha. PP shororkeessaadha. PP shororkeessaadha. Naftanyaan diina Oromooti. Naftanyaan diina Oromooti. Naftanyaan diina Oromooti. Naftanyaan diina Oromooti. Haqni abbaa biyyummaa haa murtaa'u. Haqni abbaa biyyummaa haa murtaa'u. Oromoon qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'uun. Oromoon qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'uun. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Oromoon. Oromoon. Abbaa biyyaati. Abbaa biyyaati. Oromoon. Oromoon. Abbaa nagayaati. Abbaa nagayaati. Oromoon. Oromoon. Abbaa jaalalaati. Abbaa jaalalaati. Oromoon. Oromoon. Abbaa tokkummaati. Abbaa tokkummaati. Oromoon. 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 Abbaa biyyaati. Abbaa biyyaati. Oromiyaan. Oromiyaan. Biyya gootaati. Biyya gootaati. Oromiyaan. Oromiyaan. Biyya gootaati. Biyya gootaati. Oromiyaan. Oromiyaan. Lafee gootootaatiin. Lafee gootootaatiin. Ijaaramte. Ijaaramte. Oromiyaan. Oromiyaan. Cubbuu uummata PP'tiin. Cubbuu uummata PP'tiin. Cubbuu mootummaa PP'tiin. Cubbuu mootummaa PP'tiin. Hin diigamte. Hin diigamte. Osoo Oromiyaan hin ijaaramne. Osoo Oromiyaan hin ijaaramne. Itoophiyaan. Itoophiyaan. Hin ijaaramtu. Hin ijaaramtu. Osoo Oromiyaan hin ijaaramne. Osoo Oromiyaan hin ijaaramne. Itoophiyaan. Itoophiyaan. Hin ijaaramtu. Hin ijaaramtu. Osoo hin bilisoomne. Osoo hin bilisoomne. Badhaadhina jennee. Badhaadhina jennee. Dhiiga goototaa. Dhiiga goototaa. Lafee abbootii keenyaa. Lafee abbootii keenyaa. Irraan tarkaanfannu. Irraan tarkaanfannu. Imaanaa sabaa. Imaanaa sabaa. Hin nyaannu. Hin nyaannu. Imaanaa abbootii keenyaa. Imaanaa abbootii keenyaa. Dabarsinee. Dabarsinee. Alagaadhaaf. Alagaadhaaf. Hin kenninu. Hin kenninu. Haqa Oromoo. Haqa Oromoo. Haqa Oromiyaa. Haqa Oromiyaa. Nuti qeerroon. Nuti qeerroon. Abdiin biyyaa. Abdiin biyyaa. Ni mormina. Ni mormina. Qaroon sabaa. Qaroon sabaa. Ajjeesuun. Ajjeesuun. Yakka. Yakka. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Qeerroo Oromoo. Qeerroo Oromoo. Lubbuudhaan dararuun. Lubbuudhaan dararuun. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Yakkoota PP'n. Yakkoota PP'n. Uummata irraan gahaa jirtu. Uummata irraan gahaa jirtu. Kana akka nurraa dhaabbatu. Kana akka nurraa dhaabbatu. Ni iyyanna. Ni iyyanna. Biyya keenya irratti. Biyya keenya irratti. Hiree murteeffannaa saba keenyaa. Hiree murteeffannaa saba keenyaa. Ni murteeffanna. Ni murteeffanna. Mirga abbaa biyyummaa. Mirga abbaa biyyummaa. Dirqama keenyaan. Dirqama keenyaan. Gahee barbaachisu baanee. Gahee barbaachisu baanee. Ni mormina. Ni mormina. Wareegamuufis. Wareegamuufis. Wanni duuba nu deebisu. Wanni duuba nu deebisu. Akka illeenuu. Akka illeenuu. Hin jirtu. Hin jirtu. PPdhaa fi Faannoof. PPdhaa fi Faannoof. Hin jilbiifannu. Hin jilbiifannu. Gumaa gootota keenyaa. Gumaa gootota keenyaa. Haqa saba keenyaa. Haqa saba keenyaa. Dhugaa uummata keenyaa. Qeerraa. Qeerraa. Buqqisuun. Buqqisuun. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Waboo sababeeffachuun. Waboo sababeeffachuun. Namoota nagaa. Namoota nagaa. Dirooniidhaan. Dirooniidhaan. Haleeluun. Ajjeesuun. Hidhuun. Dararuun. Dhaabbachuu qaba. Finfinnee balaaleffatu. Finfinnee balaaleffatu. Gaafiin uummataa. Gaafiin uummataa. Water. Oromoo. Osoo irraa hin sharafamin. Osoo irraa hin sharafamin. Haa deebi'u. Haa deebi'u. Namoota dhuunfaa. Namoota dhuunfaa. Garee dhaabbileen. Garee dhaabbileen. Miidiyaa fi. Miidiyaa fi. Dhaabbileen. Dhaabbileen. Siyaasaa Oromoo fi Oromummaa. Siyaasaa Oromoo fi Oromummaa. Abaaraa oolan. Abaaraa oolan. Seeraan haa gaafataman. Seeraan haa gaafataman. Waraanni finxaaleeyyii. Waraanni finxaaleeyyii. Faannoo fi naannolee biraa. Naannoo fi naannolee biraa. Biyya ollaa Eertiraa. Biyya ollaa Eertiraa. Oromiyaa keessa haa ba'an. Oromiyaa keessa haa ba'an. Qabeenya Oromoo. Qabeenya Oromoo. Batareessuu. Batareessuu. Barateessuu. Barateessuu. Lafa Oromoo. Lafa Oromoo. Gurguruu. Gurguruu. Albuuda Oromoo. Albuuda Oromoo. Alagaa dhaalchisuu. Alagaa dhaalchisuu. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Sirni aangoo irra jiru. Mirga namoomaa. Mirga namoomaa. Oromiyaa keessatti. Oromiyaa keessatti. Haa kabajamu. Haa kabajamu. Ajjechaa jumlaan. Ajjechaa jumlaan. Uummata nagaa. Uummata nagaa. Nagaa irratti. Nagaa irratti. Gaggeeffamaa jiru. Gaggeeffamaa jiru. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Maqaa ABO'tiin. Maqaa ABO'tiin. Uummata dararuun. Uummata dararuun. Hidhuu fi ajjeesuun. Hidhuu fi ajjeesuun. Haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu. Hidhamtoonni siyaasaa. Hidhamtoonni siyaasaa. Haa hiikaman. Haa hiikaman. Alaabaa ol qabu. Oromoo gandaa fi amantaan. Oromoo gandaa fi amantaan. Qoqqooduun. Qoqqooduun. Umrii aangoo dheereffachuuf. Umrii aangoo dheereffachuuf. Gocha PP'n raawwatu. Gocha PP'n raawwatu. Gocha PP'n raawwachaa jirtu. Gocha PP'n raawwachaa jirtu. Ni balaaleffanna. Ni balaaleffanna. Yakka PP'n. Yakka PP'n. Sabaa fi sablammoota. Sabaa fi sablammoota. Amantaan walitti buusuuf. Amantaan walitti buusuun. Dalagaa jirtu. Dalagaa jirtu. Cimsinee ni mormina. Cimsinee ni mormina. Filannoo. Filannoo. Sabaa fi. Sabaa fi. Filannoo sobaa fi fakkeessaa. Filannoo sobaa fi fakkeessaa. PP'n aangoo ishee dheereffachuuf. PP'n aangoo ishee dheereffachuuf. Gaggeessitee. Gaggeessitee. Fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. PP'n. PP'n. Aangoo ishee. Aangoo ishee. Dheereffachuuf. Dheereffachuuf. Gaggeessite. Gaggeessite. Fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. PP'n diina Oromooti. PP'n diina Oromooti. PP'n diina Oromooti. PP'n diina Oromooti. PP'n diina sabaa fi sablammootaati. PP'n diina sabaa fi sablammootaati. PP'n shororkeessaadha. PP'n shororkeessaadha. PP'n shororkeessaadha. PP'n shororkeessaadha. Mootummoonni biyyoonni alaa. Biyyoonni alaa. Kanneen akka. Kanneen akka. Mootummaa Turkii. Mootummaa Turkii. Meeshaa waraanaa. Meeshaa waraanaa. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Deeggarsa godhu. Deeggarsa godhu. Akka dhaaban. Akka dhaaban. Cimsinee gaafanna. Cimsinee gaafanna. Biyyoonni alaa. Biyyoonni alaa. Kanneen akka. Kanneen akka. Turkii. Turkii. Meeshaa waraanaatiin. Meeshaa waraanaatiin. Mootummaa PP'tiif. Mootummaa PP'tiif. Deeggarsa godhaa. Deeggarsa godhaa. Akka. Akka. Dhaaban. Dhaaban. Cimsinee. Cimsinee. Gaafanna. Gaafanna. Down down PP. Down down PP. Down down PP. Down down PP. Down down Fano. Down down Fano. Down down Fano. Down down Fano. Down down Naftanya. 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 Down down Abi. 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 Down down Naftanya. Down down Naftanya. Hayyee, egaan Qeerroo Bilisummaa Oromoo Bahaa Oromiyaa, Harargee Bahaa, aanaa Dirree Xiyyaaraa irraati. Yeroo darbe hiriira nagaa baatanii turtanii, har'as hiriira nagaa baatanii jirtu. Egaan Qeerroon Bilisummaa Oromoo akkuma uummanni Oromoo marti beeku, addunyaan illee beeku, sochii gurguddaa gootanii mootummaa aangoorra ture sana jijjiirtanii, muummicha ministeeraa yeroo sanaa akka inni aangoo gad lakkisu gootanii, injifannoo isin yogguu sana argattaniin waraanni Wayyaanee illee naannoo isaaniitti deebi'anii, garuu injifannoo keessan kan dhufee harkatti fudhate, kan isinirraa fudhate warruma mootummaa sana keessa turantu afaan qabsoo yeroo gabaabaaf haasa'uudhaan dhufanii aangoo qabatanii, garuu qabsaa'ota Oromoo irratti duuluu jalqabanii, kaan haga mormarraa kutuutti, jimlaan haga ajjeesutti gahanii kanumatu itti fufee jira. Kaan immoo mana hidhaa keessa dararaa jiru. Egaan Qeerroon Bilisummaa Oromoo waggoota darban arfan keessa kaan kan Waraana Bilisummaa Oromootti dabalamee fi kaan immoo kan hidhamerraan kan hafe kaan callisee waan taa'ee jiru fakkaata. Isin garuu yeroo jalqabaatiif hiriira nagaa kana dhoostanii jirtu. Akkam ture? Akkamiin milkaa'aa ture? Eessatti baatanii? Mee naa ibsi. Dhugaa yaada hedduu galatoomii. Qaamni Qeerroo Bilisummaa, labsii Qeerroon Bilisummaa Oromoo guutuu biyyaa Caamsaa 16 bara 2022 baase milkeessuudhaaf guyyaa Caamsaa 19 bara 2022 yeroo aanaa Dirree Xiyyaaraatiin yeroo jalqabaatiif akka guutuu biyyaatti yookaan akka Oromiyaatti diddaan yookaan fincilli xumura gabrummaa kun dhoohee jira. Akkasuma jechuun Qeerroon Bilisummaa Oromoo aanaa Dirree Xiyyaaraa Caamsaa 19 bara 2022 fincila akka guutuu biyyaatti yookaan akka Oromiyaatti yeroo jalqabaaf labsii Qeerroo Bilisummaa Oromoo baafte sababeeffachuudhaan dhooftee, akkuma dabarsaa turtan yookaan uummata Oromoo hunda bira akka gahaa ture namuu bakka jiru hordofaa jira. Deebisee guyyaa san kana qofa irratti hin dhaabbannu, itti fufuu waan jiru guyyaa san beellama seentee Qeerroon Bilisummaa Oromoo aanaa Dirree Xiyyaaraa haaluma san milkeessuudhaaf aanota isin walitti dhiyeenya qaban kan naannoo Hararii jala waliin jiran, aanaa Soofii kan jedhamu waliin, Qeerroon Bilisummaa Oromoo aanaa Soofiitii fi Qeerroon Bilisummaa Oromoo aanaa Dirree Xiyyaaraa waliin ta'uudhaan haala addaatiin yookaan haala jechuun iddoon san yookaan naannoo Dirree Xiyyaaraatii jedhamee komantiin hedduun ka'aa jirtu jechuudha. Kaanaadaa jedhanii namoota tilmaamanii jira. Haala miidhagaa fi haala bareedaa Oromoo fi Oromiyaa boonsu kana haala rakkisaa kana keessa dhaabbattee hojii boonsaa kana hojjettee jirti. Akkuma gaafatiyyoo beellama seentee hojiin kun jalqaba xumura waan hin taaneef, jalqaba waan ta'eef itti fooyya'attee turte. Har'as qeerroon lamaan tun aanaa Soofiitii fi aanaa Dirree Xiyyaaraa waliin fuula duraas jechuudha. Kana caalaa miidheessuu, kana caalaa falma finiinsuuf waada seentee har'a kana raawwattee xumurtee milkaa'inaan akka barbaadetti raawwattee jirti jechuun barbaade. Hayyee. Egaan Qeerroon Bilisummaa Oromoo bakka biraa jiran Oromiyaa guutummaa keessatti isinirraa arganii akka isaan illee qophaa'anii fi qophii akka jalqaban abdii qabna. Yeroo ammaa kanatti Oromoon marti waliin ta'ee mirga isaa yoo falmate malee bakka tokko duwwaatti duwwaa innaa qabsoofne inni kaan taa'ee ilaala taanaan galma ga'uu hin dandeenyu. Qeerroo hafanii wajjin bakka maraatti waliin qindeeffadhaatii yeroo marayyuu nuti miidiyaan sagalee keessan qilleensarraan dabarsinee uummanni Oromoo addunyaan illee akka arguu fi carraaqqii ni goona. Kanaaf jabaadhaa isiniin jenna, eeggannoo godhaa. Wal ijaaraa, bakka bakkatti wal ijaaraatii akkasittiin socho'aa jechuu barbaanna. Hayyee, yaala kiyya, dhugumaa waan kana halkanii guyyaa osoo hin rafne irra dalagaa jira. Waan kana haaluma danda'ameen akkaataa ittiin milkeessinu irra hojjechaa jirra. Fakkeenyaaf, akkuma gaafa Jaal Caalaan yeroo dabre na dubbisaa turetti, maqaan kiyya osoo Fiigicha Bilisummaa jedhama. Akka baha Oromiyaatti, Qeerroo Bilisummaa Oromootti, hoogganaa tokkotti kana irra hojjechaa jira jechuudha. Achi jalqabee akka guutuu biyyaatti irra hojjechuudhaaf karoora hedduu baafannee, halkan guyyaa networkii qeerroo keessaan waliidha. Waan kana hunda mijeessaa jirra, waliin arguu teenya inshallah yoo biyya fuuldura jechuudha. Hayya, jabaadhaa, jabaadhaa, hamtuun isin hin argin, Rabbi isin haa milkeessu. Hayyee, jaalan biyya, galatooma. Cinaa dhaabbadhaa, saba keessan cinaa dhaabbadhaa. Isinis bakka jirtanitti wal ijaaraa jechuun, garaagarummaa qabdan dhiiganii akkuma sabaatti jechuun waan saba kanaaf bu'aa qabu irratti akka hojjetan isinillee asumaan isin galatoomfannee dhaamsa kana isin dhaamuu barbaanna. Jaallan, horaa bulaa deemna. Hayyee, ni furanna, horaa bulaa deemanaa, jabaadhaa. Hayyee, jaalan. Nagaan. Hayyee.